Ashama harka fuunee kabajamoo hordoftoota koo kanan isin jaalladhuu fi isin kabajuu ani obboleessa keessan Margeedha. Egaa duratti viidiyoo tokko isinii waraabnee turre Caaltuu wajjini. Amma immoo viidiyoo biraatiin deebi'uun dirqama natti ta'eera. Innis maalidha jettanii yoo yaaddan ta'e Muktaar hin baasna jennee wanni hundumtuu akka xumuramuuf jechuunis bilbila karaa duratti haasofnee dhageessan jedhee tayyaada. Muktaar gaafa gad lakkistan daa'ima gad lakkisaa ani daa'ima irraa maalan godhaa jettee karaa bilbila sanaan dura akkuma duratti viidiyoo duratti irratti haasa'aa ture. Halkan guutuu narratti dawwalaa bultee daa'ima nan deebisaa ani daa'ima maalan godhaa ani maraattuudha ani maalidha jettee na amansiistee biyaansi ishee qofallee amanuu baadhu hiriyoota ishee amanee jechoota isheen fayyadamtee argitaniirtu. Intini san irratti jechuudha viidiyoo san irratti jechoota isheen fayyadamaa turte argitaniirtu bilbilaan haala isheen ittiin haasofte daa'ima nan deebisaa daa'ima homaas gochaan jiru daa'ima gad lakkisaa waan jetteef Muktaar baasuu irratti walii gallee gara waajjira poolisii deemnee turre. Garuu achi yoo geenyu wanti dhageenye wanti nutti himame baay'ee yaada faallaa nuti ta'e. Innis Muktaar baheera nuun jedhanii akkamitti bahee jennaan waasiidhaan bahee mirgi wabii eegamee fi waasiidhaan bahee mallatteessee bahee nuun jedhanii. Garuu immoo eenyu akka waasii ta'ee fi baasee eenyu akka isaaf mallatteessee nutti hin himne. Wabiidhaan mirgi wabii eegamee fi ba'eeraa nuun jedhaniiru. Tarii haalli biyya keenyaa kun hin beekamu. Wabiin kun akkamii dhugumaan wabiidha moo wabii karaa biraati jechuun ani hin beeku waanan jedhu. Waan tokko oduu hin argin oduu hubatiin dubbachuun gaarii miti. Wanni na shakkisiises baay'eetu jira. Caaltuun na biraa deebitee galteerti. Garuu ani waa shakkeera. Tarii wabiin kun eenyutu wabii ta'eef moo karaa ta'e wayiitiin gad lakkisanii kan jedhu tokkos yaada keessa na dhufe. Walumaa galatti nuyi Muktaar hidhuu kanaan duras ani irra deddeebi'ee haasa'eera. Muktaar hidhamuu isaatirraa ani haajaan qabu. Bakka daa'imtillee daa'ima kan isaati waan ta'eef ani biyaansi hanga nama tokko maaliifan callisaa waan kanarraa akkamittan afaan qabadhaa. Daa'imti kun viidiyoo duratti baatee akkas taatu maaliifan callisaa daa'ima tana biyaansi baadheera nyaachiseera daa'ima tana wajjin hanga ta'e tokko jiraadheera. Daa'imti tuni garaana nyaatteeti malee ani kaayyoo Muktaar hiisisuutis ani jarana akkuma kanan duras baay'ee haasa'atan ture. Ani kaayyoo nama tabaqqaluu kaayyoo nama hiisisuu kaayyoo nama tumsiisuu dun barbaade jalqaba intalattii san irraa hin ka'a. Isa kan dhugaa kan waaqni beeku ani ishii sodaadhee yookaan immoo deebitee waan gootii sodaadhee dun taane ammas karaa viidiyoon kun ishii bira ga'uu danda'a. Anumatu jara kana tuttuqee bakka maali biyaansi Muktaaris wajjin nyaannee dhugneerra mana tokko keessa wajjin jiraanneerra waan hedduu wajjin dabarsineerra bakka mijoota na jaallatee ergatti siiqe biyaansi haati manaa kanarraa calliste ani maaltu bakka waan kana wanni dhee maaltu na galcheedhan callisuu dun taane bakka tarkaanfii irratti hin fudhadhu namni dhee calliseera. Kanaaf ani Muktaar dhiisitoo ishiyyuu dhiisee hin jira ishiirraayyuu afaan qabadheera. Kanaafi Muktaar hiisisuu kaayyoon qabu. Durumas immoo akkuma viidiyoo irratti argitan ani isa baasuudhaaf kan deemne erga inni ba'ee miti viidiyoo kana kan hojjenne oduu inni ba'uusaa hin beekin kan isa baasisuudhaaf garas deemne bakka caaltuudhaaf illee na dabbaree jechuudha. Jechuun hidhamuun isaa kun hagas isheen gammachiifne sababni isaa haadha manaa isaati waan ta'eef. Kan biraa immoo addatti balleessaan riikardiin addaa isarra akka hin jirre biyaansi hubanneerra nusi. Kanaafi biyaansi ammas kanan ani barbaadu kanan ani filadhu kanan ani jaalladhu Muktaar aaba'u baga ba'ee garuu daa'ima haadhaa deebisuu biyaansi mallatteessee akka ba'e dhageenyeerra waan ta'eef daa'ima haadhaa deebisuudha. Bakka yoo walii galan ta'e isaanis walitti deebi'uudha. Bakka
Sanirraa kan hafe garuu daa'ima gara haadhaatti deebisee innis deddeebi'ee ilaalaa daa'imti bakka akka haadhaatti deebituudha. Kaayyoon kiyya kaayyoon keenyas isinis hordoftoonni koo waa'uma kanaati irratti kan haasa'aa turtanii hedduun keessan jechuudha. Karaa keessaas karaa koomentiis yaada isin naa kennaa turtan irratti waa'uma kana kan haasa'aa turtanii kalee immoo viidiyoo sanarratti baay'ee tokkoon dhiphachaa ture. Sababni isaa bakka jechuun amanuu waan hin dandeenyeef namni viidiyoodhaan intin irratti ba'ee sooshaal miidiyaa irratti ba'ee daa'ima akkas godhaatan bulee ammas akkasan godha namna jettee gaafa dhaaddattu bakka jechuun daqiiqaa takkaaf obsan dhabee baay'ee tokkoon jeeqamee falan wallaale bakka garas kaadhee garana kaadhee caaltuu bira dhaqee bakka meeqa hiriyoota shii gamaaf gamas bilbilee waajjira dhaqee bakka giraata gabbeetan ka'ee viidiyoo irratti jilbeeffadhee kadhachuutti jalqabe. Sababni isaa bakka namni tokko erga waan tokko amma fakkeenyaaf nama na bira jiru tokko oduun waaqni hin jedhini lubbuu isaa balleesse seerri erga deebisee na hidhee ana deebi'ee na ajjeesu illeedha. Garuu nama san lubbuu isaa baraaruu yookaan immoo fayyisuu hin danda'u. Erga micayyoon tuni daa'ima kanarratti tarkaanfii fudhattee hiisisuu keessa dabarree ajjeesisneewu daa'ima kanarra erga tarkaanfii fudhattee bakka wanni akkasitti hin amanu jaranaanii bakka namni hin dogoggora jedhee waan ani yaaduuf. Nama miidiyaa irratti ol ba'ee akkasitti dhaaddatu miti namumti dhoksaadhaan waan tokko fuudhee yeroon baay'ee tabalaasha'eera. Sanumaafan xiqqoo bakka obsa dhabee karaa saniin viidiyoo waraabuuf dirqamame. Kanaaf ammas wanti ani jedhu jiraate Muktaaris viidiyoo kana arguu danda'a. Muktaar ani hidhamuu kee hin barbaadu. Hidhamuu kee barbaadees oduu hin taane. Kanaaf ba'uun kee nu gammachiisa. Garuu daa'ima itti deebitee daa'ima kee akka kunuunsitu daa'ima kee akka haadhaatti deebistu asumaan dhaamsa akkasii ta'uun barbaada. Wanti kissiin addaa kana duras gaafatameen ture. Wanti ittiin isa himattu addaa jira jedhameen ture. Garuu lakkii dhimmichi dhimmuma kana qofa wanti addaa riikardiin addaa akka irra hin jirre jechuun karaa keenyan wanti isa himannu kan biraa akka hin jirre waajjiratti himeera haasa'eera. Kanaaf wantumti inni himatameefis daa'imatti akka deebisu daa'imatti akka haadhatti deebisu daa'imti gaafa ofiisheetii murteessuu geessee irratti gara barbaadde akka jiraattu nama barbaadde akka filattu bakka waan akkasiiti. Ani kanan haasa'aa ture kanan gabaasa godhes malee wanjala addaatiin kanan seemadheen jiru kanaan si himachuus hin barbaadu. Garuu ati ammas wanti ati hubattu wanti ati hubachuu qabdu Muktaar daa'ima kana hin jaallattaa hin kunuunsitaa. Garuu kanaan dura bakka waan baay'ee naan jetteerta bilbilaan sii bilbileetoo. Egaa wanti ati sirritti hubachuu qabdu waa'ee daa'ima keetii ana caalatti situ beekaa. Tarii waan kana har'a miti boru na galateeffachuu dandeessa. Ana qofa miti. Namoonni hedduun parsantiin 99 jechuudha waan ati goote kanatti amanaan jiru waan ati goote kana fudhachaan jiru. Egaa namoota 10,000 kana keessaa ana qofatu sirriidha jechuunis baay'ee ulfaataadha. Kan siin mormaa jiru kan yaada kee kana faallessaa jiru namoota 10,000 lakkaa'amanidha. Kanaaf namoonni kun hunduu dogoggoraadha. Ana qofatu sirriidha waa'ee daa'ima kiyyaa natu beeka jechuun baay'ee ulfaataadha. Waa'ee daa'ima keetii hin beektaa beekuu hin beektaa sirriitti beektaa. Garuu immoo daa'imti biyaansi abbaan hamma fe'eeyyuu qabaatu hamma fe'eeyyuu dureessa ta'u hamma fe'eeyyuu daa'ima kunuunsu hamma haadhaa hin ga'uuf daa'ima xiqqoodhaaf hamma haadhaa hin ga'uuf. Ani dhiira ani boru abbaa ta'uu hin danda'a. Bakka ulfaataadha. Sababni isaa abbaan amma sa'aatii kanatti hamma haadhaa ga'uuf hin dandeessu. Harma hoosisuu hin dandeessu. Bakka iddoo haadhaa san bakka bu'uuf hin dandeessu. Kanaaf
daa'ima kee hin jaallatta beekna. Daa'imti kun viidiyoon kun hin dallatamu hin ta'a waan ta'eef daa'imti kun yoo guddatte tarii abbaan koo akkas na godhe abbaan koo kana narratti hojjete waan akkanaa keessa na galchee akkasiin hin jenne biyaansi kana sirriitti hubachuu qabda. Daa'ima kee yaaddoo baatee haadha isheetiin walii galtee yookaan immoo haadha manaa keetiin walii galtee daa'ima kana deddeebitee karaa ittiin ilaaluu dandeessu mijeeffachuudha malee daa'ima kana humnaan fuutee torban 2 torban 3 of bira teechistee daa'imti nyaata nyaachuu hin beekta. Ani waan kana waan sitti himu qabu na caalaasitu beeka waan ta'eef daa'imti umuriin ishee waggaa 1 of taate harma haadhaan dhiistu. Daa'imti biyaansi yoo xiqqaate waggaa 2 harma haadhaa wanni jechuu qabdi. Kanaafi daa'ima kana haadhaan adda hanqistee badheetti wanni jechuurra hamma feete kunuunsati waan feete bitiif uffata feete bitiif waan feete nyaachisi garuu hamma haadhaa san ga'uu fi bakka haadhaa san bu'uu fi hin danda'u yoomu. Kanammoo sirriitti hubachuu qabda, sirriitti beekuu qabda. Har'a nutti aartee yookaan anatti yookaan caaltutti aartee daa'ima kana waan tokko akka hin goone kanaan duras waa gochaa akka hin jirre amanneerra beekneerra. Bakka intalattiin sun nutti haasofteerti waan hundaa. Muktaar akkana jedhaa erga daa'imti sun mana kana galtee Muktaar jaalala kooyyuu hir'isee bakka daa'ima hin jaalatta akkoo gaftoonal bakka hin jaalatta daa'ima baay'ee jaalatta argineerra. Garuu jaalala karaa dogoggorte karaan inni sirriin kanaa miti. Yoo dandeeche haadha ishiitti deebi'ii fitoo daa'ima kana haadhaaf abbaa ta'aa guddisa. Yoo dadhabde immoo haadha isheetti deebisitoo deddeebi'ii akka itti ilaaluu dandeechu haala mijeeffadhu. Malee irraa fuutee wanni haadhaa bira teechistee intalattii haadha ishiitiin wal jibbitu kana bira teechistee haati biddeenaa nama warra har'a social media irratti ba'ee wal arrabsaa jiru kana dhiisitoo nama har'a walitti dhaaddachaa jiru kana dhiisitoo haati biddeenaa tokko ijoollee duraatiif hin taatu ta'a. Kanammoo hin beektan waan sitti himu qabu. Kanaafi intala daa'ima tana haadhatti deebisitoo haadha biratti haala mijeeffadhu. Bakka ani akka wallaalaa tokkotti kanan si gorsu kana. Kanarratti immoo deeggartoota baay'een qabas. Namoonni baay'een immoo kanarratti na deeggaraa jiranis. Komentii seentee ilaaltee dubbisuu dandeechaa. Waan baay'ee bakka namootaanis akkam godhu jettee mari'achuu dandeessaa yooba. Kanaafi waan kana sirreeffadhu. Nuyi sirraa waan addaa lola addaa sirraan qabu. Waanuma bilbilaan akkasitti natti haasoftee viidiyoo irrattis akkasitti wanni ittisaniif malee daa'imti kun akka hin dararamneef malee ani sirraa waan addaa qabaadhee miti kan asiin akka dhaamsa sii ta'uun barbaada. Egaa kabajamoo hordoftoota koo haasaa isinitti dheereche baay'ee dhiifama baay'een isin jaalladha baay'een isin kabaja deeggarsa isin naa gootaniif dhugumaan waa'ee keessan waa'ee hordoftoota kootii waan akkanatti haasa'ee xumuruu miti. Warra gaafa gaddan namaa wajjin gaddu gaafa warra gammadan namaa wajjin gammadu ani dhugaa hin beeku. Bakka hordoftoonni kiyya inaafsisaadha. Gaafa hordoftoota kiyya ilaalan bakka yuutuubaroonni biraa waan natti inaafannatti fakkaata. Anaaf bakka isin adda suma dhugaa baay'ee warran isin kabaju baay'ee warran isin jaalladhu. Isa kana amma haasa'uun barbaanne egaa isa kaan waa'ee sanii amma haasa'uun barbaanne sababni isaa yuutuubii qorii miidiyaan kuni subscribe naannoo 9,000 irra ga'eera. 10,000 gaafa guutu isa kabajuun kiyya nafu isarratti immoo waa'ee keessan waa'ee koo waa'ee qorii miidiyaa qoriin maaliif akka itti mogga'e namoonni baay'een qorii hoggaan jedhu maqaa kootti kan fudhatan jiru. Namoonni baay'een qorii jechaa kan haasofsiisan jiru. Qoriin maqaa kiyyaa miti maqaan koo margaadha. Kanaafi waa'ee isaa babal'inaan isarratti gaafa 10,000 guunne yeroo dhiyootti baay'ee kan hin turre guyyaa 2 takka keessatti akka guunnu abdii guddaan isinirraa qaba. Isarratti waa'ee isaa waa'ee keessan waa'ee koo waan baay'ee waan bal'aa akkan isinitti haasa'u har'a waadaan isiniif gala. Baay'een isin jaalladha baay'een isin kabaja. Hundumaa olitti kan isin kabajuu fi kan isin jaallatu ani obboleessa keessan ammas margeedha. Galatooma viidiyoo biraatiin hamma walitti deebinutti nagaanaaf ta'a.